Carraa dabalataa. Seenaan nuti har'a ilaallu seenaa mucaa badee kan Luqaas boqonnaa 15 keessatti argamu irratti kan hundaa'edha. Amma immoo kan dubbisu Luqaas 15 lakkoofsa 18 hanga 25tti isa jirudha. Egaa mucaan bade kuni akkas jedhe. Ani ka'een abbaa kootti deebi'ee akkana jedhaani. Yaa abbaa koo, ani samii fi sitti cubbuu hojjedheera. Si'achi ilma kee jedhamuun naaf hin malu. Tajaajiltoota kee keessaa akka isa tokkootti na ilaali. Innis ka'ee gara abbaa isaatii dhaqe. Garuu utuu inni fagoo jiruu abbaan isaa isa argee akka malee garaa laafeefi. Gara ilma isaattis fiigee itti maramee dhungate. Gurbichis yaa abbaa koo, ani samii fi sitti cubbuu hojjedheera. Si'achi ilma kee jedhamuun naaf hin malu jedheeni. Abbaan isaa garuu garboota isaatiin akkana jedhe. Dafaatii uffata hunda caalu fidaa isatti uffisaa. Quba isaatti qubeelaa, miilla isaatti kophee kaa'aa. Dibicha gabbataa fidaatii qalaa. Haa nyaannu, haa gammannusi. Ilmi koo kun du'ee tureeti, amma immoo jireenyatti deebi'eera. Badees ture, amma immoo argameera. Isaanis gammaduu jalqabanii. Seenaa amma dubbifanne keessatti ilmatu mana abbaa isaa keessa qananiitti jiraatu abbaa isaarraa addaan ba'ee ga'ee qabeenya isaatii fudhatee biyya fagoo dhaqee horii qabu hundumaa nama fixe tokko ilaalla. Namichi kun gaafa beela'u gaabbeetu tarii abbaan koo carraa dabalataa yookiin carraa lammaffaa naaf kenna ta'a jedheetu gara abbaa isaatti deebi'uuf murteesse. Abbaan isaas gaafa fagootti isa arguu itti fiigee isa hammatee isa simate. Deebi'ee galuu mucaa isaattis baay'ee gammade. Mucaan seenaa kana keessatti agarru filannoo isaatiin mana abbaa isaatii bade. Eega badee booda waan of harkaa qabus gaafa fixu hin beela'e hin rakkatesi. Beela'uun isaa waa'ee abbaa isaa isa dhiisee adeemee akka inni yaadatu isa godhe. Mana abbaa isaa keessatti tajaajilaan illee akka quufee nyaatu yaadateetu yakkaa fi balleessaa isaa hubatee gara abbaa isaatti deebi'eetu dhiifama gaafate. Abbaan isaa gatii kee argatte sila maa deemte hin jenneeni. Yookiin ani akka ilma koottis hin simadhu akka tajaajilaa koo keessaa isa tokkotti jiraadhu hin jenneeni. Abbaan isaa garuu silumaa waan hedduu isa jaallatuu fi fagoodhaa gaafa isa argu itti fiigee isa simate. Gooftaan Yesuus kan inni fakkeenya kana nutti hime Waaqayyo Waaqa carraa dabalataa namaaf kennu ta'uusaa agarsiisuufidha. Yeroo gaabbinee cubbuu keenya hubannee Waaqayyoon araara kadhannee yoo gara isaatti deebinee akka inni harka bal'isee jaalalaan nu simatus nu yaadachiisuufidha. Mucaan kun balleessaa isaatii fi gatii baasuus abbaan isaa garuu carraa dabalataa kenneefiitu akka inni ilma isaa ta'uuf isaaf eeyyame. Har'a yoo mana Waaqayyoo dhiifnee adeemne akkuma mucaa mana abbaa isaatii badee gatii baasaa jirra yoo ta'e utuu kana caalaan rakkatiin yookiin gatii hin baasiin qalbii diddiirrannaadhaan gara Waaqayyootti adeebinu. Inni nu simachuudhaaf mucaa isaa akka taanuu fi carraa dabalataa nuuf kennuu fi nu gargaaruu fi harka isaa bal'isee nu eegaa jira. Utuu carraan keenya nu jala hin ba'iin dafnee carraa keenyatti haa fayyadamnu. Utuu guyyaan jiru dafnee gara Waaqayyootti haa deebinu. Tarii ala dhaabanneetu carraan koo dhumeera. Yoon deebi'e gara Waaqayyoo dhufe inni nan simatu jenna ta'a. Kuni soba seexanaati. Akkuma ilma seenaa isaa dubbifannee amma nuti qalbii diddiirrannaa fi gad of deebisuudhaan gara Waaqayyootti deebinetti inni carraa dabalataa nuuf kenna. Carraa hedduus balleessineerra yoo ta'e carraa dabalataa Waaqayyo nuuf kennaatii Waaqayyoon haa kadhannu. Kan keenyaafis Waaqayyo har'as jireenya keenya keessatti carraa dabalataa nuuf kennaa jira. Akka nuti gara isaatti deebinuuf, akka nuti cubbuu hojjechuu keenya hubannee qalbii diddiirrannuuf. Yeroo deebinu immoo akka mucaa badee argameetti uffata haaraa nutti uffisuuf, ayyaanaa fi dibata haaraa nu dibuuf carraa nuuf kennuuf jira. Warra mana Waaqayyoo keessa jirruufis Waaqayyo carraa nuuf kennaa jira. Innis akka nuti isatti siqnuuf, akka ija isaaf godhannuuf, akka isaaf hojjennuuf, akka isaaf jiraannuuf, akka isa beeknuuf, akka ulfina isaaf kenninuuf carraa nuuf kennaa jira. Egaa carraa keenyatti fayyadamuun immoo ga'ee keenyadha. Guyyaa tokko garuu carraa nuti amma qabnu kana dhabuuf jirraatii guyyaa har'aatti haa fayyadamnu. Waaqayyo sinaa eebbisu.